እናትሽ አለኝ። ማነው ስሟ እናትሽ? ነይ እንሂድ፣ እሺ ነይ እንሂድ እዛ يلا نقلع عفان أورمو بيكا ነይ እንሂድ እዛ ሀሊቃው ጋር ነይ። እናንተ መኪና በቃ ይውላችሁ እንደምታዩት አትናገር አትጋገር። እዚህ አምጥተው እንትን ደፋል መደኒው ጋር መርከዘ ሾርጣው ጋር ጥለዋታል። 10 ሰዓት ላይ በመኪና ወደ ስራ ስንሄድ አይተናት ነበር። አሁንም እዚሁ ላይ ነው ቆማ ነው ያለችው። አታወራም። ኦሮሞኛ እችላለሁ አለች። ከዛ በኋላ ብላት እምቢ አለችኝ። አታወራም። በአላህ መርዳት የምትፈልጉ ሰዎች ወይም ደግሞ ኤምባሲ እንድትሄድ እኛ ፈራን። እንትን ስላለው የቆመችበት ቦታ ብንነካትም እያዩን ከሆነ ብለን ፈራን። ለመቀረጽ ራሱ እየተንቀጠቀጥን ነው የቀረጽናት። ዙሪያው ካሜራ ነው። እንትኖቹ ጋር ሾርጣው አጠገብ ነው ያለችው አጥሩ ስር እና የምትረዷት ካላችሁ እዚህ አካባቢ ናት። እንደው ወደ ኤምባሲ ወይዘሮ ብዬ nama ta'uuf nama qarqaaruun qofti gahaadha. Nama qarqaaruuf nama ta'uu qofti gahaadha. Viidiyoo mucayyoo tanaa arge baay'ee takkanatti dhagahame, baay'ee takkana gaddisiise. Mucayyoo tana akkuma viidiyoo isii agartanii intala Oromooti. Ka waraabaa jiru immoo ijoollee Amaaraati. Rabbi jazaa isaanii haa kafalu. Ganamallee yoo biraa deemnee السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتو تافي هردفتو تكيا جرتو بجراتني أشمار كفوني ورون أمنتي براس هردفتني وندم تكيسنو بجراتني نما غرغاروف نما تقون قفتي جهادا أكما فيديو رتي أغرتن كنا مجيونتني انت لأورموتي أكما سين أغرتني نمو غافة فياق أبن اتفاية دمتي دلاسيفتي غافة إسي فياق أبدمو فوتي بكا كانت تغتي أما فقرار جرتي جتشولا جولين دون أكسين جرا جرانيتي جنام اللي يوسين دربين ومكينة كيسال اللي أجري بكو مكانة جرتي قلقل اللي يودلقا أقلو بكو مكانة أجري أما أنتنا مكينة أمني مكينة رابوني ورابا جرا نانا وإسين جرتو كنا نانا بوفة فولسيتي واجر فولسيتو جرا أدري هندر كاميرا دا سوداتاتي كان نوتي ورابا جرو جراني akkuma agartan akkuma viidiyoo irratti agartanii mucayyoo takka hin dubbattu jechuudha. Wanni takka hin dubbattu ijuma bichaadhaan laalti gise takkatti qofa Oromoodha jettee kan mucayyoon dubbataa jirtu amma ijuma qofaan nama laalti jechuudha. Akkuma agartan kana wanni isin dubbattu hin jiru. Biyya ni mattu, maqaa ofii ni mattu, eessaa akka baate hin mattu, naannawa sanii haa baatu, fagurraa fidanii achitti haa gatanii Allahu haa namicha rabbitu beeka. obboleewwan tiyya rakkoon kenna takka lamaa miti. Tarii mucayyoon tun haadha daa'imaa ta'uu dandeetti, haadha ijoollee ta'uu dandeetti. Namni yaada hedduurraa jechuudha. Akka gaafa biyyarraa dhufaniiti miti jiru biyya namaa keessatti rakkoo hedduudha kan namarra gahu, rakkoo hedduudha kan keessummeessanii. San biraan immoo gaafa duubatti deebi'anii biyya ofiillee yaadan biyya ofiillee rakkoodha. Tarii maatii kanaa daa'imman ofiitu raasatti gattee yaada daa'imman irraa iyyisaa madamii irraa haala kana ta'uu dandeettee haga sammuu dhabiiste siititti jechuudha. Ilmi namaa tokko gaafa biyyarraa bahu waan qabu gurguratee jijjiirama jedhee biyyarraa baha. Gaafa as gahan immoo akka biyyaa yaadanii dhufanii miti baallaa sanii taatee jechuudha jireenyi. Mucayyoon tun amma normaaliidhaa miti, mataan isii likkiidhaa miti, likkii hin jirtu, hin dubbattu, lakkoofsa biyyaa takka harkaa hin qabdu, maqaa ofii beektee himataa hin jirtu, maatii ofii himataa hin jirtu. Akka isin agartan kana callisteetuma ijaan bichaa laalti jechuudha. Baay'ee takka namatti dhagahama. Obboleewwan tiyyaa dhaamsaan isiniif qabu. Waan barbaadanis yoo taatanii yoo madamiin illee nurraa gadi bahaa jettee mana sanii fi bakka sanirraa hin fagaatina. Tarii mucayyoon tun baatii hedduu dalaguu dandeetti, amata hedduu dalaguu dandeetti. Ijoolleen akkanatti miidhamtee miidhaan haganaa yookaan immoo sadarkaa sammuu ofii dhabuurra gahan kunniin ijoollee mana keessatti cannaqamaa turte, mana keessatti dhiphataa turte, shabaqaa irraa kutuudhaanii silkii harkaa fuudhuudhaan ijoollee hedduudha ijoolleen akkanatti dararamaa jiranii jechuudha.
ijoollee hedduudha ilmi namaa tokko gaafa silkii harkaa qabaatu hunduma keenyaa warra as turallee ta'e warra haarawas ta'e dhugaan isiniin jira silkii tanaaf jirraa jechuudha. Sababa silkii tanaatiif har'a yoo aarrellee yoo yaannillee yaada keenya walitti himataa yoo aarrellee aarii walirraa balleessaati kan nutti walitti booharaati jiru biyya namaa kana keessa jiraataa jiru jechuudha. Gaafa immoo silkiilee harkaa dhabanii jireenyillee mana keessattillee cunqursaan jiraatee waca madamiitiin sababa nyaata dhabuutiin rakkoo hedduutu jira. Yeroo ammaa kana fa'aa irra caalaa ijoolleen teenya wanti himataa jirtu nyaanni hin jiru. Waa hunda caalarrallee dalagaa caalarrallee wanti ijoolleen irra caalaan ijoolleedha himataa jirtu nyaata. Akkuma beekamu ijoollee haarawaa ijoolleen miidhamaa jirtu tarii sababa sodaatiin ta'uu danda'a. Dafaranii waan arga fuudhanii hin nyaatanii jarri immoo namni kun hin beelahaa namni kun waan kana barbaada jedhanii wanti isaan nama nahan takka hin jiru. Uummanni kun gubbaa isaaniitu adiidha malee keessi isaanii gurraacha. Obboleewwan tiyya rakkoo adda addaarraa yaadanii dhiphatanii gaafa asitti akka achi yaadanii dhufan ta'uu dhabdee gaafa asitti dalagaan dararamanii waca jaraatiin dararamanii nyaataan dararamanii jedhanii sadarkaa akkanatti sammuu dhabuurra gahanii jechuudha. Namni kamiyyuu yoo haadhaaf abbaa ofiin ta'inii namni gaafa ati fayyaa qabdu malee gaafa ati fayyaa hin qabne namni si jaalatu takka hin jiru takka jechuudha. Namni nama jaalatu hin jiru gaafa isiin fayyaa qabdu itti fayyadamtee dalasiifattee irraan tanammoo gaafa isiin sammuu ofii mana isii keessatti dhabdu baastee haala kanaan raasatti gattee jechuudha. Haala kanaan raasatti gattee bulii wanti baay'ee takka ulfaata wallahi jiruun biyya namaa akka duraaniitii miti yeroo ammaa kana fa'a baay'ee takka ulfaatti. Achirraan deebisii ijoolleen teenallee ijoollee haaromni biyyarraa dhufaa jiranii ijoollee obsa hin qabne ijoollee bakka sabrii hin qabnetu jira. Mucayyoo takka jira faamilii warra an bira dalaguu kana bira daladdii inshaallah ishinii fida yoo sagaleedhaanillee taatee bilbilaanii mucayyoo suni humna diqqoo jettee jechuudha. Humna diqqoo attana ajajjii atta akkana naan jetti jechaadhaaf hadha mana kana hin bulu yoo mana kana bulu ufajjeessa jettee qaalitti sodaattee fuutee poolisitti kennitee poolisoonni gaafa ji'a tokko achi teettee hin galchina jedhanii tikeettii muranii fi boottee galuun barbaadu dalaguu barbaada jettee poolisii masan keessa poolisiin takka fudhattee gaafa sii fudhattee galtu ijoolleen amaaraa ijoollee lamatu jira takka Filiippiidha naan jette. Ijoollee amaaraa sun waa isaan barbaachisu takka uffata gurgurtee galgala galtee takka manuma keessa ofii waan barbaadan hettaa nyaatu ofii jechuudha. Alaaxaa balaa batanii dhadhaa jaarkaaniidhaan qabanii naan jette. Isii tanammoo wannata kanatti hin kennanii nyaata wannata kanatti hin kennanii afaan hin beektu madamii himachuu hin dandeettu. Isii gaafa torbee lama achi turtee shaanxaa ofii guurattee kaate. Gaafa kana rakkoo kana jettee adda baaftee himuuf afaan hin dandeettu. Qaallittiin madamiin jechuudha poolisitti fudhatte suni gabbaastee bitaaqaa isiitti kennitee baasaboora isiitti kennitee karaa irratti baastee jechuudha. Balbalatti cufattee gibbii ala baastee gaaf kana akka tasaa ta'ee odoo isiin karaarra dhaabbattee boottu mucayyoo guraagee takkatti dhuftee isii fuutee mana ofiitti hin galte. Ijoolleen obsa dhabuun rakkoo hedduu namarraan ga'a obboleewwan tiyya. Waan barbaadanis yoo taatan waan barbaadanis yoo rakkattanii bakka sanii fi mana sanarraa hin fagaatina. Maaliif seerrillee nama qarqaaraa maallaqa keellee kadaladdee dhabdee karaa irratti baatee itti rakkoo hedduutu namarra gahuu danda'a waan ta'eef bakkuma sanitti manuma sanitti danda'anii bilbilatanii achirraa yoo fagaatuu baatanii seerri yoo dhufe seerri biyya kana akka seera biyya keenyaatii miti seerri hedduu nama qarqaaraa. Afaan illee wallaaltee hettaa jechuudha. Ammaan tana afaan illee beekuu baatte ijoollee dubbisa beektu dhugaan isin hin jira. Namoota hedduudha namoonni Oromiffatti jijjiiraa barreeffamatti mul'isiisanii ijoollee hedduutu jira. Akkasii mucayyoon tuni mucayyoon uraa geessu fuutee galteeni bitaaqaa harkaa qabdii paaspoortii harkaa qabdii akka nama barraa jiruusitti dalagaa galchite. Gaafa isiin dalagaa galchitullee mana jaartii wayii galchite.
mana jaartii galchite isaanii jaartii onna fuudhi jetti na sukkoomi jetti akkas taati jettee dalagaa san guyyaa 13 daladdee mucayyoo nattee fuute kootu na fuudhi jetteetti bilbilatte obboleewwan tiyya baay'ee rakkisaadha obsa dhabuu waa hedduu nama buusa.